Ka'i lafaa ka'i, ka'i lafaa ka'i, ka'i lafaa ka'i, hawaasa maaf teessaa? Ka'i lafaa ka'i, xiqqaa maaliif teessaa? Guddaa maaliif teessaa? Waan Rabbiin siif kenne. وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زيارة مسجد يابلو جزاك الله روباتي مسجد مكان مسجد الرحمن جرا مسجد الرحمن كان kana ummati kunini naannoo keessa socho'een hagam deemeera. Irraa jaalatu مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Namni masjid Rabbi ijaaru kan Rabbiin dubbate suni, warri sun ollaa kan Rabbi godhee hin xumuramne. Masjidii sunni gargaarsa nurraa barbaada. Gargaarsi isaa suni nu akka godin Booran Bahaatti, magaalaa Nageellee Booranaatti waan niyyannee fi deemni qabna. Insha Allah qorqorroo kan guutuu hin dandeennaa jennee abdii ummata muslimaa, keessattuu ka Masjid Nuur keessatti salaatan abdachuun, Rabbii gaditti warri sun abdachuun, masjida ni ijaarraa innee maqaa Rabbiitiin baallamnee gallee, ummanni muslimaa nu duuba jirtan masjida sana agartan kan nu waliin ijaaruu fi qophaa'a. Isaan callaa miti, የትም ቦታ ያለ ማንኛውም ሙስሊም እዚህ ላይ እጁን ማሳረፍ አለበት የሚለው። ይህ መስጊድ የሚገኘው በምስራቅ ቦረና ዞን፣ በምዕራብ ቦረና ዞን ያቤሎ ከተማ ኦላ ሮባ የሚባል ሰፈር ውስጥ ነው የሚገኘው። የአካባቢ ሰዎች በራሳቸው ጥረት እዚህ ድረስ ሄደዋል። ባለ ኸይሮች፣ አላህ ገንዘብ የሰጣቸው ሰዎች፣ ማንኛቸውም ሰዎች እዚህ ላይ እጃችሁን እንድታሳርፉ በአላህ ስም እንጠይቃለን። በተለይ ነጌሌ የምስራቅ ቦረና ዞን ነጌሌ ቦረና ከተማ መስጂደ ኑር ከእናንተ ነው የሚጠበቀው። ቆርቆሮ ነይተን እኛ እንደ ዳዒ ቆርቆሮ ነይተን እኛ እንችልላቸዋለን ብለን በአላህ ስም ቃል ገብተናቸው የመጣነውን ነገር እንደማታሳፍሩን ተስፋ አድርገን ቃል ገብተን መተናል። አላህ ይሞላልናል ብለን በአላህ ፍቃድ ቃል ገብተን ተመልሰናል እንላቸዋለን። ሰላሙ አለይኩም። عليكم السلام ورحمة الله وبركاته። بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوتي وأحبتي بالله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan keenya ka bakka hunda jirtan, ka godinoota adda addaa keessa jirtan, ka biyya adda addaa keessa jirtan, biyya alaa fi keessaa illee jirtan, ka ergaan kun isin dhaqqabaa jiru. Yeroo ammaa kana godina Booranaa magaalaa Yaaballoo keessatti argamna. Masjidni kun masjida seena qabeessa Masjidur Rahmaan jedhama. Magaalaa kana keessatti ollaa roobaadhaatti argama. Humna ummata naannootii fi ummata ollaatiin ijaarame. As keessa obboleeyyan keenya bakka adda addaa jiran, magaalaa kana keessa jiran, hojii adda addaa irratti argaman, gaheen isaan as keessatti taphatan gahee xiqqaadhaa miti. Rabbi khayrii isaanii haa kennu jecha. Yaamichi keenya immoo kan nu dabarsinu, obboleeyyan keenya ka ergaan kun isaan bira dhaqqabe, masjida kana keessaa qooda fudhadhaa, ashaaraan keessan asirratti argamuu qaba, mul'achuu qaba. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Namni Rabbiif jedhee masjida ijaare, Rabbiin jannata keessatti mana warqi irraa ta'e isaa ijaara jedhan Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf abdiin ummata keenya irraa nuti qabnu, ummata magaala keenya, magaala Nageelee Booranaa dabalatee bakkuma hunda kan jiran, ijoollee biyya keessa jirtuu fi biyya alaa jirtu, ka ergaan kun isin bira dhaqqabe, waan dandeessaniin qooda keessaa fudhadhaa. Abbootiin qabeenyaa ka akka Abdurrahmaan ibn Awf Rabbina haa godhu, ka akkasitti harki kiyya diriiree, horiin kiyya bal'atee harki islaamaa dhaqqabu haa godhu jettanii Rabbi irraa kajeelaa akkasii qabdan, hundi keessan harki keessan, horiin keessan, niyyaan keessan Masjidur Rahmaaniin irratti haa ta'u. Magaalaa Yaaballoo keessatti argama. Obboleessi keenya Haaji Abdullaahii Diimaa jedhamanii namni waan kana keessatti qooda ol aanaa taphachaa jiran, isaanii horii isaaniillee haga danda'aniin arjoomanii obboleeyyan isaanii bakka beekan hunda akka irratti hirmaatan nama taasisan keessaa tokko. Karaan isin hariirtaniin karaa isaaniitiin yoo telefoonallee bilbiluu fi barbaaddan, telefoona warra obboleeyyan keenya ka warra deebanuu maltiimiidiyaatiif hin kennan achirratti gadi isinii dhiifama. Kanaaf biiznillaahi ta'ala akkaawuntii illee isaantu isinii gadi dhiisa. Akkaawuntii san irratti waan qabdan hundi keessan hin dabarfattanii, akkaawuntiin sunillee asinirratti maxxanfama jenneetiniin abdii qabna. Nu akkuma Haaji Kadiiroon jedhe, yoo Rabbi jedhe, ummata keenya yeroo inni itti boqonnaa qabuu fi haalli isaa itti mijaahutti naannee qorqoorroo kana ofirratti fudhannee jedha. Gargaarsa Rabbii kennaa fi waan hafe isinirraa eegama. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.